Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoolleen TikTokii fayyadamtan guutuun keessanuu har'a waa lamaan isin garsiisa. Waa lamaan sanirraa akkaataa yoonii fi maallaqa TikTok keessaa qabaatteen beeytu akkatti ilaallatanii si garsiisa. Namni irra guddaan ni beeytan. Lammaffaa irratti creator search insight kajaamuu jira. Creator search insight kana maallaqa viidiyoo ilaalumsa qofa irratti kaisiisaabuu jira. Yoonii fi waan isin garsiisu kana yoonii fi gootanii ilaaltan akkasa yoo qabaate maallaqa akka keessaa qabdanis waliin laalla. Yoonii fi creator search insight sanis isinii banaa jiraate waliin laallataa. Kanaaf guutuun keessanuu bakka takka mana kana odoo kara viidiyoo kanaa hin deemin guutuun keessan subscribe godhaa, like nu godhaa, nu jajjabeessaa mana kana like, share namoota irra beeytan irra nu godhaa. Kara viidiyoo isin dabarsina qaxxitaa. Let's go, family. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guutuun keessanuu ammaan tana ogguunii fi profile keessan bilbila keessan keessa akkana seentanii TikTokii keessan irra tuytanii jechuudha. TikTokii keessan irra tuytan. Eeganii fi TikTokii keessan irra tuytan booda profile keessan jala profile keessan jala deetanii, profile keessan jala eega deetan booda bakka tuqaa sadii kana gad tuytan. San booda eega san irra gad tuytan balance kajoo kana balance kajoo kana irra tuytanii, balance kana irra tuytanii. Balance kajoo san eega tuytan booda wayaa xiqqishoo eeggadhaa, networkiidha. Guutuun keessanuu bakka takka hin dagatinaa, harki keessan subscribe godhuu, akka viidiyoon teenya yeroo yeroon isin bira geessu mallattoo dawwalamsan tuquu qabdanii, like nu godhaa, share nu godhaa. Egaa akkana isinii fide booda balance ammaan tana nuuree balance bakka jiru gubbaa kan irratti agartanii gaaftee kiyya maallaqa kiyya asirratti view bakka jiru kana laala, bakka kana laala, bakka ani isin garsiisu jiru kana achirratti gattuu hixanii jechuudha. Egaa achirratti gattuu hixan booda maalleeniin an keessaa qabu $109 fi seentii 21 jechuudha. Maallaqa hanqanaa keessaa qabu. Kanaaf maallaqa hanqanaa keessaa qaba, isinuu hanqam keessaa qabdanii keessanis ilaallachuu dandeessanii. Ta lammaffaatiin isin garsiisa asumaanu. Irraa deebitanii, eega irraa deebitan booda bakkuma viidiyootti ilaalan sana dheeytanii, bakkuma viidiyootti ilaalan sana gama gubbaarra barreeffama search maqaa namaa gizeetti barreeffattu kana dheeyta, creator search insight itti barreessa. Akkaan ammoo gubbaarratti barreeffamee jiru kana agartanii, creator search insight kana irratti isa creator search insightiin keessan yoonii fi akkanatti follow ka viidiyoo ta'e bakka follow kana yoo ta'e maallaqa hin isaabu. Yoonii fi akkanatti follow hin finne, view bakka follow kana view kaja'u yoo fide maal wanti keessan maallaqa isiniif hisaabaa jechuudha. Kanaaf view jechuun akkuma mucaan kun viidiyoo dalagee, akkuma mucaan kun viidiyoo dalagee ni agartanii qoya irratti isin deebisa. Kunooti view akkana yoo isinii fide, view yoo isinii fide, TikTokiin keessan maallaqa ni dalaga, irraa fayyadamaa isiniif jenna. Oromoo teenya qaalii, isin jaalanna, isin kabanya. Viidiyoon kun yoo isinitti tole waan biraa waan isin hin beeknes isin barsiifna. Namoonni beektan hedduu jira, hin beektanii miti. Kanaaf guutuun keessan like, share, copy link nu godha. Mana kana guutuun keessan akkanii fi jajjabeessitanii subscribe gootan barbaanna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaan nu tura, ijoollee. You're not making money on TikTok because you're not using